الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب عقيدة الطحاوي قيس جراء. وكل ما أمامك يدل على وحدانية الله ويشهد لله الانفراد في الخلق هذه المخلوقات. إن الذين تدعون من دون الله لن يخلقوا ذبابا. وانجو ربي سبحانه وتعالى إن الذين إسانوا تدعون أي تعبدون جبرتا، تدعون أي يامة، من دون الله ربي أست يامة، لن يخلقوا ذبابا تجنوما ولو اجتمعوا له. أصولت الليك أمامني تيتشلهن أومني. تنافو قرتي ناقصة قرتي علم نما قرتي ناقصة إن قبرنا قرتي مخلوقة. نمني تيتشنومني نمني وانت كقرون دندين. إن الذين تدعون أي تعبدون قبرت من دون الله ورئيس ربي أجتي ربي أستي قبرتن كن لن يخلقوا ذبابا تيتشنومني يا ربي سبحانه وتعالى ولو اجتمعوا وصولك أمني. فالخالق الله سبحانه وتعالى قواؤم إسا ولا أحد يخلق معه إسا ولين ونتك نمت قواؤم دند ربي ولين. فكيف يعبد غيره وكمت نمني سنتين قبر مدوبة غيره مما لا يخلق ولا يرزق ولا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا. فكيف أكمت يعبد قبر ما غيره أي غير الله. نمني خالق أنتين أكمت قرتي قبر ما ممن نما قرتي لا يخلق نما وانت كأوم دنديني ولا يرزق صور دنديني رزقي ولا يملك لنفسه لبساتي وما تكر كان كمن نفعا ولا ضرا. فايداس ركوس وانت كان كمن يجو. فمعنى الآية وإذا أخذ ربك يجن إلى آخرها شهادة الفطرة رقاقرتي الفطرة فطرة إسلام أمة وشهادة الكائنات على وحدانية الله سبحانه وتعالى تكتشما ربنا ما قد. وليس لأحد نم تكوفو أن يعتذر يوم القيامة قاف قيامة أزري انفود أن قرتي نم تكوفو ويقول إنا كنا عن هذا غافلين. نتتنرى قرتي دقو خيس جرا تنقبان قمنو يجون انتاتو يجو تنقرتي انتاتو يجو. إذن وقد علم الله سبحانه وتعالى فيما لم يزل عدد من يدخل الجنة. وقد علم الله سبحانه وتعالى وقد علم الله ربي سبحانه وتعالى بخير أسرع قدرك السن لا لك جلت. وقد علم نعم. فالاحتجاج بالتقليد فالاحتجاج دليل فجون بالتقليد تقليد يجون نما جل ديمو نمتي غرتي جل ديمو تقليد جام لا يصلح أمام البراهين القاطعة يجون ولا دلة الساطمة دليل غرتي رغا واتك فايدان كم نيجو آية. وقد علم الله ربي سبحانه وتعالى بخجرة فيما لم يزل ربي سبحانه وتعالى عدد غرتي لكوف سمي يدخل الجنة نبيخ ربي لكوف سنما جنة سينو بيخ وعدد أما اللي لكوف سمي يدخل النار إبدا ورا غرتي سينو اللي نبيخ جملة واحدة بكم تكت خجنة سينوس بكتكت خيبدا سينوس بكتكت بيخ ربي لا يزداد هندو اندبل في ذلك عدد لكوف ستك ربي كمان كم نتيجة أبو يجو ولا ينقص منه ونرائرة لين تكجرت يجو كسبه. وقد علم الله سبحانه وتعالى. Fiimaa lam yazal, fiimaa lam yazil hin deemu, cadadun lakkoofsi man yadkhulu ljannata. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lakkoofsa nama jannata seenu ni beeka, wa adadu man yadkhulu nnaar, ibidda gartee warra seenullee ni beeka Rabbiin subhaanahu wa ta'ala lakkoofsa isaanii jechuudha. Jumlatan waahidan, bikka takkatti ee nama gartee tiriliyan hangana gartee hanganaatu seenaa ni beeka, jannataas nama hanganaa seenaa, ibidda nama hanganaa seenaa beeka Rabbiin. Falaa yazdaadu hin ida'u fi dhalika cadadun lakkoofsi, walaa yanqusu minhu irraa isin irratu itti isin ida'amu. Aya, هذا الكلام وما بعده من كلام الشيخ رحمه الله، وانجه فوزاني رحمه حفظه الله. هذا كني كلام ججة، وما بعده وني بودالين من كلام الشيخ رحمه الله، ججة قرتي شيخا، كله في موضع القضاء والقدر. كن شفتي بك قرتي قضاء في قدراتي، يجي قضاء في قدراتي. والإيمان بالقضاء والقدر، والإيمان أمنون بالقضاء، قضاء مرتي، قدر يوجان مو lachuu wal jala dhufa. Qadara yoo jaan waan Rabbiin gartee qopheessee kaayee ilma namaa kana odoon uumin duratti waan ati gootu, waan ati daleeytu cufa gartee maqduur katabamee jira. Wanni cufti katabamtee ta gartee ol kaa'e Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Maraatibul qadar itti dhufna. Ta gartee ilmi isaatiin beekee, eegasii lool maafuuzii katabee, eegasii fedhinnaa isaa malee taatu, eegasii uumaa irratti uume Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ilmi abaluu odoo ati hin dhufin gaafa akkana akkana, gaafa akkana ta'a, gaafa akkana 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 ta'an, ati liistiin tee guututti gartee lool maafuus keessa jirti. Waa kana barbaadanii isa Abdurrahmaan as jiraame. Kanaafuu lakkoofsi qadaa yoo jedhan murtii amma qadara katabame kana, qadara dabre kana Rabbiin qadaa murtii irra godha. Makiinaa si dhooytu, makiinaa yoo si dhooyte waan Rabbi sirra, qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allahu lanaa, waan Rabbi sirra katabe malee waan takka taatu. Idan qadaan qadara katabe san irra murtii godhu. Qadarri waan katabamee dabre san itti dhufna insha Allah. Wal iimaanu bil qadaa'i wal qadar, iimaanni gartee qadaa fi qadaratti amanuudha. Huwa ahadu arkaani al iimaani sittati, arkaana iimaanaa jahan irraa tokko. Kama qaala alayhi salaatu wassalaam, akkuma ergamaan Rabbii jee: al iimaanu an tu'mina billah, al iimaanu jechuun an tu'mina ati amanuu billahi Rabbitti, wa malaa'ikatihi lama, wa kutubihi sadii, wa rusulihi afur, wal yawmil aakhir shan, wa tu'mina bil qadari khayrihi wa sharrihi jaha jechuudha. Arkaan iimaanaa jaha, arkaan iimaanaa jaha jechuudha. وفي القرآن قوله جل وعلا: إنا كل شيء خلقناه بقدر. إنا كل شيء قد دبس جلا خاسدي عبد المالك. إذن إنا كل شيء خلقناه بقدر، nuti gartee waan cufa gartee likkiidhaan qiyaasaan uumnee jirra. Innaa nuti kulla shee'in waan cufa khalaqnaahu biqadarin, qiyaasa hanga gartee ilmi namaa kun umriin isaa amata 60, amata 60 kana keessatti maal godha, maal kana godha, kana godha, ni dhukkubsata, guyyaa kana intala kanaa fuudhaa, ilmoo kana argamaaf, yookaan inni ama jaatamin eegu amata hanganatti expire date isaa ajaalli jechuudha. Innaa kulla shee'in nuti waa cufa gartee khalaqnaahu ni uumne, biqadarin hangatti goone, qadaran gartee. Wa khalaqa kulla shee'in faqaddarahu taqdiira. وخلق ربي سبحانه وتعالى نؤمه كل شيء وان شوف فقدره تقديرا، hanga godhee qiyaasaan uume Rabbi subhaanahu wa ta'ala.. Tanaafuu innaa kulla sheeyin waan cufa khalaqnaahu ni uumne biqadarin hanga gartee qiyaasa goonee umrii waan cufa jechuudha. Idan rooba kanaas qadara qiyaasaan buusa wanni cufti dabaree jira wanni ati daleetu cufti jechuudha. Wakhalaqa kulla sheeyin wakhalaqa rabbiin ni uume kulla sheeyin waan cufa faqaddarahu taqdiiran faqaddarahu hanga godhe taqdiiran qiyaasaan kaa'e rabbi subhaanahu wa ta'ala. Falaysa hin taane hunaaka asitti shay'un wani takka illeenu biduuni taqdiir. Falaysa hin taane hunaaka bikka tanatti shay'un wani takka illeenu biduuni taqdiir waan qadara rabbiin kaa'e alatti wanni takka tataatu hin jirtu jechuudha. Aw anna hunaaka ashyaa'un taqa'u sadfatan qophii malatti dingatatti wanni argamaa takka hin jirtu ta rabbiin quban qabne jechuudha. Sadfatan. Aw anna al-amra unfun. Al-amru unfun jechuun ay musta'anif ghayra ma'luum lillah rabbiin kan beeyne akkanumatti argamtiin abadan hin taatu. Mootummaa nu baramma basaasa hedduu gooteeti waan isiin quban qabnes akka ganda keessaa gartee informationoonni godhaniif gallakkifti. Basaasa gallakkifti mootummaan addunyaa akkasii biyya bulchiti. Amma duuba gartee warni ammaan tana wa anna al-amra unfun warra jee qaadiriyaa. Qaadiriyaan rabbiin quban qabu wanni amma taatu tun akkamatti taati akka taraafikaati. Taraafikni gizee makiinaan nama dhoytee namni tokko yoo du'ee dawwalanii yaaman dura quba qaba akka inni du'u beeka hin beeku. Akkasii jaaban rabbiinis akkasii jaaniin isaa qaadiriyaan quban qabuu rabbiin eegoo namni tokko waa ta'e gartee onni jaa al-amru unfun jechuun musta'anif ghayru ma'luumatun lillah jechuun rabbiin quban qabu qabla an yaqa odoon argamin duratti wani takka odoo isiin argamne duratti rabbiin hin beeku jaanii gartee dubbatan. Sana dhiisii warri gartee kuhaanaa warri waaraagu warra akka gartee timbiita gartee Sheekh Hussein Jibriil jaanii gartee akkamatti dargii fi mangistuu fi cufa gartee numa haasa'u. Sigalee kuhaanaa beekta. Kuhaana laa shakka fi dhaalika. Inni yoo akkasi malee waan gaybaa nam tokko hin beeku. Inna kulla shay'in yahdusu fa innahu muqaddarun maktuub. Laal. Inna kulla shay'in wanni cufti yahdusu ka argamtu fa innahu shay'in san maqduurun katabamtee jirti maqduurun likii godhamtee jirti qadara dabartee jirti wa maktuubun katabamtee jirti. Eessatti? Lool maafus keessatti. Tan ammarraa dubbachuu deemna amma. Wal iimaanu bil qadaa'i wal qadar yatadammanu arba'u darajaatin kana qacoollo bikkatana qacoollo qabadha. Wal iimaanu iimaanni bil qadaa'i qadaa murtiidha. وقضى ربك ألا تعبدوا قدان تمدو دفت تفسير دوت بمعنى أمرت دفت قدان بمعنى غرتي حكمت دفت جرت تقول آية. والإيمان إيماني بالقضاء قدان مو حكمي والقدر قدر مو والرب أزل نور دبرسو عمري تنجرا دلقا تنجرا رزقي تنجرا وني شفتي غرتي مكتوب يتضمن ولك أبتي 4 درجات صدركاف نلخصها كيساب أفناج فيها فيما يلي أرمان جديد. مرتبة الأول مرتبان صدركان درا مرتبة العلم يعني تتيانتو مرتبان لمدى لول محفوظ مرتبان صدفة مشيا مرتبان أفرفة خلقي لا لك جولة تتبع. مرتبة الأولى الإيمان بعلم الله شامل. الإيمان وأتيق الأمن بعلم الله بكم سربي شامل وأشوفه لك أبد ربي وأشوفك أبقى وأن الله قد أحاط بكل شيء علما نيسا. والإيمان وأمنوات بعلم الله بكم سربي شامل يجونك وأشوفك أبقى محيط بكل شيء beekumsi rabbii waan cufa marsee jira rabbiin beekumsaatiin. Haya muhiitun bikulli shay isin galtee mikitun wa anna allaha aliimun ni beeka al-ashyaa wa anna allaha alima al-ashyaa. وأن الله ربنا علم نبيخ الأشياء وأن شوف أزلا أشياء وأن شوف أزلتي ilmi abaluu kana ta'a aadama gartee kanatti harkaan uumaa aadama akkana horteensaa akkana muka nyaatee bahaa kulliin faayilli gartee aadama akka jiru lool maafuus keessa jira jechuudha nabiyyu aadam ka hortee isaa akkasitti jira laal dandeettii rabbi ati ilaalmee maal jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi rabbiin odoo gartee samii fi dachii odoo uumin duratti harama makkaadha alaa lisaanii gartee nabiyullaa ibraahim irratti harama makkaa keessa nama ajjeesuu fi waa ajjeesuu fi waa cufa haraam godhe katabamtee jirti lool maafus keessatti gaafa gartee nabiyullaa muusaan nabiyullaa aadamiin qabee aanti aadamii mi'ee siimii kan muka nyaatee gartee jannataa nu baasee as aduu tana keessa nu dhaabe jee qabe ati Muusaa banii Israa'elii mi'ee ati kan rabbiin tooraat harka isaatiin katabee sii kennee mi'ee tooraat keessatti ati gartee aadam muka nyaatee jannataa baa odoon an uumin dura odoon an gartee inni amata 40 duratti nagarree jeen ati tooraat keessatti ee jeen bakka duuba waan rabbiin gonni saniif na komatta idan dubbiin qadaraa itti dhufna takka takkatti dubbii khatara kun amma علم لا وأن الله علم الأشياء أزلا أزل ما توغرتي ربين وأن شوف بيخا علم ما كان وما يكون لا علم بيخجرة ما وان كان تاتو وما يكون وان تهفتاو مستقبل يشوف فوتشر غرتي وما يكون كان ما كان كما دي كباستيتي وما يكون كفيوتشر غرتي وان فولدرات مستقبل جانين وما يكون وانت أوتو وانت وفتاو وما لم يكن وان انتين لو كان أصوته كيف يكون كتتوبيخ فكين يسيغن آية القرآن غدت ربي سبحانه وتعالى مالجي ورا غرتي ما فكين ورا غرتي ربي ارجعوني يا ربي تكر الدنيا ندي كنا كنجي لا اللي يعمل عملا ساليا فيما تركت جي مال ربي آية برا سورة الأنعام رتي ولو ردوا جي لا عادوا لما نهوا جي علمنا ما فكرنا جوهن ربنا أبصرنا وسمينا فرجينا نعمل صالحا جانبا يا ربي أجر كنو نجيني يبدو كنو ملايفي أجر رجرا يا ربي تك الدنيا ندي بسي جانب جنان ولو ردوا لا عادوا لما نهوا جي أسو الدنيا دي بفني هنو مساني سرد دي بي أني خجبني مسجد أون دكاني أكزجو تناف وما لم يكن وان انتين لو كان وصوتاته كيف يكون أكاتا تتاتو بيخ ربي ولقال له إمام قدنا هذا علم الله يجبكم ربي لا يخفى على علمه شيء سبحانه وتعالى بيكم سسارت ونتك إذا يلا دوغت نمبر 1 مراتب القدر تكفان علمي دا لمدى لو المحفوظي صدفة مشيئة الله والرب فدمالين منتان أفرفا مالي مراتب الخلق يعني الرتومه لا الجامعة حتى علمي ما يسدي قلته ربين وان شوفه مخلوق كنا مالكته تاو وري واراغو هون وري واراغو ورا أرجي لالو جرا ورا أركان ما كنا قرتي وني قده كهانة وني قدو جرا الراف ورا وان قرتي بروكنا أمتا كنا وانا كنا دفا وانا كنا تها gaafa warri jawun warra gartee raayitu warra gartee kuhaan Sheikh Hussein Jibril wanni inni dubbate kulli inni taatee jaaniiti gartee namticha kana gartee ka wanni itti warra amanuu jira kunis an khata dogongora taatus kuhaanaa kuhaan waan akkasitti nama nan dargiin ni kufa jee ee kufe wayyaaneen ni akkuma soogiddaa gartee yaatee dhumti jee ee መጨረሻ ላይ የሰሜኑ እምቢ ይላሉ ጄ ከጅማ የሚመጣው ጄ ከጅማ የሚመጣ ያለ ጄ አከ ገርቴ ልጅ ኢያሱት ገርቴ አሰው ሊዛም ያው ጄ ጄ ሼህ ሁሴን ጅብሪል ኢዘን ዱበ ሼህ ሁሴን ጅብሪል ዋና ከና ጄ ያኒ ስር ጄ በ ዋና ከና ጄ ያኒ አመኑን ኹራፋት እስላሙማ ገይታ ነው ባፍት ከኑማን ካፊራ ከቲ አመኑ አቲ አመኑ መለ ሲገሉ ጅራ እንደ ዝንጀሮና የሌቦችና የዝንጀሮ ዋሻ አቺ ከይሰ ሰነኒ ጄ። Wayyaaneen achuma seentee akkasumatti gartee achi dhabama. Wanni inni jee si galu jira. Waan jeen gaafa gartee Hayila Sillaasee kufiisa isaa waan jee Walloo raabi maxaal jee dura dursu. Walloo beelawaa Hayila Sillaasee wanni isaa achi dhumatti jee. Si galee inni Walloo beeka. Walloodha inni Sheekh Hussein Jibriil. Sheekh Hussein Jibriil waan jedhu ammaas kitaaba isaa irratti, Sheekh Hussein Jibriil wanni dhuga maal jettanii, wanni qariiboo maal jettanii, waan kana tana dhugaa ijeen xaxxaal dalayduu isaa fincaanaa jedhan inni fincaane. Amma si galee idan haadha gaayaa khaxara jechuudha, dubbii khaxara. Insha Allah dubbii isaa tana irraa dubbachuu teenya biiznillah. Dubbii Sheekh Hussein Jibriil tiyyanii gartee olii gad oofan tana tuni gartee man saddaqa man ataa kuhaanan fasaddaqahu bimaa yaquulu jettaan. Haya, anna Allaha ja'ala maratibu thani, sadarkaan lamadaa, anna Allaha jalla wa'ala, Rabbiin, anna Allaha jalla guddate wa'ala oltehe kataba, ni katabe, fi lawhil mahfuuz, lawhil mahfuuz keessatti maal katabe? Maqaadiira alkhalaa'iq. Dhalamma eega beeke booda ilmi abaluu kun amata 40 ta'a. Amata 40tti eessa godaana? Soomaaliyaan, achiin biyya maarree dhaqa, asiin Keeniyaa maarree dhaqa, asinni dhukkubsataa, asit fuudhaa ilmoo, asit fuudhaa jaartii, ni fuudha ilmoo meeqa harkata hangana. Ati bakka liistiin teeta amata 40 yoo taate kulliin maqaadiirri gartee eessa katabama? Lawhul mahfuuz. Eega beeke booda Rabbiin lawhul mahfuuz keessa kataba. Ammoo isin galteemi haya eeg ilaalamma. Hayyee, duuba katabani kataba fi lawhil mahfuuz, lawhul mahfuuz keessatti maqaadiira, taqdiira jechuudha, alkhalaa'iq ka uumaa jechuudha. Ba'da an alimahaa subhaanahu wa ta'ala, eega beeke. Amma duuba kitaabni adda sii facaasu ni jira. Kun amma gabaabdumatti tana qabattaati. Ilmuun lawhul mahfuuz eegasii hoo mashi'aa jettee akkasitti afran san qabattee deemta. Khalqii afraffaan khalqiidha, itti deemna alaaladhu. Haya, ومن كتابة العامة، وهي كتابة العامة شاملة لكل شيء. وهي لوح المحفوظ كتابة، كتابة العامة شوف ولكبت، شاملة لكل شيء، وان شوف ولكبتي. وفي الحديث: إن أول ما خلق الله القلم. الرول لبن إن أول ما خلق الله ونرب درومه. ورغري وان جون عرشي ربي، ورغري بحر، ورغري قلم. شيخ الاسلام تيميان وان جو رب در درسو عرشي اومه، وري برادس بشان درو. أما الباني رحمه الله وان جو أول ما خلق الله، أول كسد تكون حديثني، أول ما خلق الله القلم، كان الله ولم يكن شيئا وكان عرشه على الماء. لسكسجرتي كان الله ولا شيء معه، رب درانو جروني تك إذا هنجرت، وكان عرشه على الماء، عرشي في عرشي ربي بشان قبا جرت، عرشي ربي بشان رترت. eega samiin uumamtee arshiin gartee ثم استوى على العرش akkas galee. Ammoo warri garii gartee samii torbaa olii bishaanii jira. Haya, وهي إسنتن كتابة، كتابة قرتي العامة وشوف شاملة عامة، وشوف قرتي شاملة ولقبت لكل شيء. وفي الحديث: إن أول ما خلق الله القلم، ولرب درو قلم. قال وان جين قلمان: اكتب، كتب جين قلمان. قال وان جين قلم دلين ندبس، رب دبس نما دبس. ما اكتب؟ مال كتب. قال: اكتب، ختم ما هو كائن الى يوم القيامه، ومجر غرده الى غافه قيامته سي ختم. فجر القلم بما هو كائن الى يوم القيامه. قلمني الى مجرى اتفوفه الى وان غافه قيامات غرده كتبوا جرى. قلمني كتب تجري. هيا، والمرتبة الثالثة مرتبة المشيئة، فإن لا يكون في هذا الكون، الدنيا تنرت، شيء ونتكنتات إلا بإرادة الله ومشيئته. فإن ربي تنقرتي ملين منتاني ونتكلين. Wamaa tashaa'uuna illaa an yashaa Allah. Amma fakkeenyaa waan karaa gabaabaa si kottu. Amma namni biyya tana amma 20 taa'ee jira. Ka 18 taa'ee jira, ka 15 taa'ee jira, ka amma 5 taa'ee jira, ka 7 taa'ee jira. Namni akka dura dhufetti Ameerikuma dhaquu fedha. Istiil ammallee namni dafee deemuu fedha. Dafee deemuu hin fedhu. Maa ustamboo? Dafnee deemuu ni feena. Walaakin ta nuti feenu way taate? Hin taane. Ta Rabbiin fedhuutu ta'a. Ati maal gootaree? Ati gizee akkana woomatti jirtu oofooti. Ilmii tee barachuu, kheyrii dalaguu, salaata kee salaatu. Gaafa gartee mashiyaa teetii hojii ta Rabbii tidaamte, ta Rabbii tirratti teetii daamte, atilleen gartee du'aayii godhattee Rabbi sii laaffise numa deemta jechuudha. Yoo gandii Aadam biyyee maashaaqoos taate asuma galta. Wanni biraan jirtu. Waa filaayitii lamaa bika takkaa ba'a. Ka filaayitiin lama bika takkaa baate hedduudha ni beeyna nutu. Qoodoo gartee gaggeessu Ameerikatti wanni deemnu motaattoon dhooytee ajjeeftuu jira. Ka guyyaa boru gartee filaayitiin sii torbaan tokko taarraa awwaalla hedduu jira. Wanni akkasii hedduu jira. Egalee ana achuma na geessee ana ajjeesu ka jedhu jira. Dhaguma Ameerikaa rabbi naa godhu jakaan. Yaa Ameerikaan dingaay bo'oon kuyya tokko amaarti gaaf tokko. Musiibaa beekita. Akkamitti dhagaa taata hoo? Ati makluuqa. Ati ilma namaati. Fajara alqalamu bimaa huwa kaa'inu ilaa yawmi alqiyaamati. Haya martabatu saalis martabaa sadaffaadha. Martabatu almashi'atu fedhinnaa. Laa yakuunu fi haadha alkawni lalama fakkeenya mootiin tokko biyya takka gizee bulchu waan inni hin feene akka wanni inni hin feene akka taatu ni fedha. Hin fedhu. Walaakin immoo wanni inni hin feene hedduu jira. Shiftaa seenaa maga biyya keessa wada faa dhawaa jaa. Si galee kan inni quba qabne eessaa ba'anii achiin nama jeessanii sa'u galloo wattuu jaa. Si galee nama jeessanii ba'an kunuma inni makluuqa kan mootii ta'us waraana akka fedhe gaffacaasuus wanni inni hin feene ni taati moo ni taati ni taati ni taati. Wanni inni hin feene ni taati hedduu ta'a mootota gartee bileenaroota jechuudha. Mootota gartee Ameerikaatu wanni isaan hin feene hedduu ta'a. Ilannoo isaan makluuqa. Khaaliq ammoo wanni inni hin feene takka hin dalagamtu takka takka illeenu kawnii tana irratti addunyaa tana irratti wanni Rabbiin hin feene takka hin dalagamtu. Akkas kufriis fedhee jira Rabbiin azalitti fedhee immoo shari'atti ilmi namaa akka kafru hin fedhu Rabbiin. Tanatti dhufna insha Allah wanni iraadatul kawnii fi iraadatul shar'ii waan jaamaa jira. Kawnitti Rabbiin azalitti ni dabarsa. Ilmi abalu abalu ni kafra ni beeka. Firoona akka inni kafru ni beeka. Immoo gartee akka inni kufri ni beeka. Immoo Muusaadhaan deebitti dhaqi jeen idaa bilaa Firoona inni taqa. Xiqqoo ni ulfaatti sadarkumatti itti dhufna insha Allah. Aya. لا يكون في هذا الكون شيء إلا بإرادة الله ومشيئته فإن ربيتي في مشيئة ربيتي ملي مما هو في لوح المحفوظ. Akkuma lawhul mahfuuz keessa jirtutti tartiibaan laal akkuma beekee lawhul mahfuuz keessa katabee wanni lawhul mahfuuz keessa katabamte tunis ilmi abaluu abaluu intala abaluu fuudhuu qabaa katabe Rabbiin. Dogongortee immoo ati gartee ta Rabbi katabe malee ta biraatiin godhaan hin dandeettu. Si galee bara taanuma Rabbi keessan fakkeenya ati ni kadhatta fakkeenya ni jaalatta tana jaalatta. Faaxeen achi keessa katabamte Nuuriyaa Maammati. Taati jaalattu Faaxumaa biraati. Si galu jiraami jaalatte yookaan warraa si dida yookaan guyyuma keessaa deemuu harkuma keetuun fedhu jechi. Eessa deebitaree tachi kana wanti sadii deebita. Tala olmaafus keessa jirtu sadii deebitaa jechuudha. Kar tokkotti ati waan Rabbi katabee ala ta Rabbi fedhuu ala ciig jettuu jirig jettuu gara biraa takka deemuu dandeessu achirra deemtaa jechuudha. Tanaaf qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa wani nu tuqu hin jiru woma Rabbi nu katabe malee ta waa takka hin taanuu sanitti nu as deemu jira. Aya. وفي علمه سبحانه وتعالى بكم ساتي ملين تو لا يحدث شيء ونتكن أرقمت بدون إرادته فإن ربيتي ملي ونتكن أرقمت ولا يكون انتو في ملكه موتما ساقيستي ما لا يريد سبحانه وتعالى واني ربين فين تكنتات شفتوا هم ربين فين سوريا نمني دليسن dhumee ummanni tooyidaa dillisan masgiinni irra ijaaramee manni masgiinni irratti gartee diigamee Bashaar ijoollee dila san fixee namni dila san dhumu fedhe Rabbiin hikmaa waan fedheef isaaf beeka. Gize gizee duniyuma irratti azaaba duniyaa si dhandhabsiisa Rabbiin. Yooti baxraante adaaba duniyaatis ni jira beeka. إن الله يفعل ندلق ما يريد وانفد ربي سبحانه وتعالى. وكذلك مالum Rabbiin quban qabu oo Rabbiin kun eessa jiraa jettu gaaf tokko Sooriyaan tun dhumte ebar gaafa akkasi gartee Raashiyaan gubbaan jalaan beelaan fooqiin tun akkana laal daa'imni kun daaraa ta'u awoo Rabbummaan kun eessa jira mee qooyaa mee yoo dhiiratee maa ummata kanarraan dhorkine jettu goos gaaf tokko mee laal buleessoo adaba dhaba laala suula adab laaladhu galee akka waaqeffataa Oromoo tokkos tokko gaaf tokko galee jira amma biyyatti maqaas dha'uun feenu waan jee awoo salaatii jennaan awoo irraa dhiisi yoo dhiiratee hono warra akka Sooriyaa Israa'el maaf irraa dhorkinee jee itti maal isaa salaanna jee yoo nuu nu gabroomse Oromoo gabroomse jee yoo Oromoo gabroomse Oromoo bilisoomsuu dadhabe maaliin salaataa fi jee bara amata 5 dura amata 5 dura akkas jee maaliin salaataaf jee Oromoo gabrummaa isii irraa isii bilisoomsuu dadhabee salaataa fi jee. Haya, وكذلك الله يفعل ما يشاء. وكذلك كسمت الله رب يفعل ندلك ما وان يشاء. لا لما مشياء تتين. إن الله يفعل ما يريد. إرادة ربي دي بمشياء ربي دي ملي ونتكنتاتو. آية فما يحدث في هذا الكون، فما وني يحدث أرقم في هذا الكون الدنيا تنرد من حياة جرورة وموت دوارة قصيرة كسين الله قصيرة جسين الله وغنى تجارما وفقر مسكينما الرئيس نتمانو مسكين والرئيس عن سلام نيو كافرة توج أبساجا كزوجرو ما يدلو لا ما أنفله سلفي دراتي صلاة جراف أنا مو أنو أنا راتا تونك بوجا سيره وري برا أنو مخينا إنسان ديمني V18 ديمن ما يكون غاري دا أو نسمع بودي زيو صلاة وساقنا بودي زيو سيره إمبي هموني مالك رسول الله مالجه إن الله قسم بينكم أرزاقكم كما قسم بينكم أخلاقكم. ربين رزقي تيسن قودي جرا أكما أخلاق كيسن نما يفو أخلاق الدادا خنت. وإن الله يؤتي الدنيا من يحب ومن لا يحب. دنيا نما جالتو في خنجال النبي سني خن سلا حديث مغنا بيخه ممثلا حديث مغنا تيم تدلا. ربين دنيا نما جالتو في خنجال النبي كن ولا يؤتي الإيمان إلا من يحب. حديث نقول قبل هذا ولا يؤتي الإيمان إيمانا مو نما جالتو في ملين كن ربين تنافوت إيمانا سيغنون كن إذا تقجت يمنون يوم جمداتي غافك يا مات الله واي الله ني أزيتي نرافته خلوان جنة مكان سين ترال سيقله نرافت أيانا موام فدوت سيقله فاجتا كان كبو يجو تنافو نمني لا لما مسكين مانس تجار مانس تنيوتي ربي سيغن وانا تسي مسكين يسوع في بيت وإيمان وكفر لا كنورا إيماناس كفرينيس أتربي تمنوس ربي كفروس رب وبرايا كل ذلك لا متزلا في والربرات وانجان ربين كافرة أكيسانا من الرافديتي سيقله كافر دي دني قرتي كفري جفلتني مشيان كافرة مشيا ربي انجي فتيجا سيقله لقيسني ما ينجي فغلب مشيئة الله مشيئة الكافر فغلبت مشيئة الكافر مشيئة الله جل فإننا رب فإننا كافرات فإننا ربي برغته أعوذ بالله أنت أتوفيق تبين كذي اختلفنا وركنا جوغنا آية لا يزيد أيه وإيمان وكفر كل ذلك ما شاء الله وما شاء الله ما شاءه الله ورب فده وأراده فده شاء الخير وشاء الشر خير حساب فده شر حساب فده وشاء الإيمان وشاء الكفر إيماناس كفريس كفروس أبدا أدو إني كافرة قرتي إيمان الرابر بادو كافري دي كفري تي ربي كفرين اندلج أبدا اسمه يجي لكم مسات. فدخل في مشيئته كل شيء. فدخل نزلت في مشيئته فإن ربي خيزة كل شيء ونشفته ما شاء الله كان وما لم يشاء لم يكن. قد لك زنتن ما شاء الله ون ربي فدو كان نتات وما لم يشاء لم يكن. فكنيا أتيسي قرتي ديمو أسين قكات خرمو نيالي خنا قكات حاجاب قرتي سيام بسن أما باسر رافت باسني ديمي غرغر أما كجرو ورچ جرو هيدا هيدا خير ما فته دي مخينا كده سيده ورته فراديس مال خيري كيس جرا فإن ربي ملنتات أتمال سيقولوا فلت أكاد جت لم تنفين ربي سيام بس إذا واحد خير ما في خير ما في وأنت خير ما في التاني خير ما في التاني جدوبا کرتے. هاي مرتبة الرابعة مرتبة نفرفادا مرتبة الخلق جانين. لا ربي أزلت بيخي وان بيخي سن لول محفوظ كتبه وان كتبه سن ماس وان إرد كتبه خرور خي كتبه سن خرور سن ماس فإن ربي ملك تاني دبرسه خنو ديبه أمارته مخلوق يجو. مرتبة الخلق والإيجاد والإيجاد أرقم سيسو فما شاءه لما ربي فله وأراده سيقول برباده فإنه يوجده ويخلقه. فكenya garaa dhaa keessatti ilmoon tun haati akka argamtuuf akka ilmoon tun bikka ganaa geessu naa karadhaa jetti irraa baati maas baatii 4tti irraa baati baatii 3tti irraa baati baatii 2tti irraa baati argamiinsa gartee waan kanaa hin feene rabbiin waan irraa hambisuuf waan khayrii hedduu qabdi. Ilmoon tun gartee amma akka malee ta'uu mala akka gartee gurbaa Khadar Nabiyullah Khadar fi Musa odoo Nabiyullah Musa Khadar jala deemu mucaa tokko ijoollee hojii tattaphatu arkee Khadar mucaa kanuma laqaaqee qottoo mormarraa darbe. Allah Allah jee Musa aqatalta nafsan zakiyatan bighayri nafsin la mee mucaan kun daa'ima maal balleesse yoo nama ajjeesanii wanni ajjeeftuu maal ooti sheekha maali maal si gala deemnee barannaa beechu dubbii amma si galee duuba maal jee maajiirratti mucaa kana gartee haadha abbaan isaa isaa bara jaalatanii booda gartee haadha abbaa gartee kafree mucaan kun haadha abbaa kafarsiisa tanaaf min baabi saddi daraa'i jedhanii rabbiin ajjeesinaan jee ilmoo ati rabbi sirraa fudhatu kana khayrii keessa jiran beeytu booda gisee inni jallate gartee magaalaa geessitee gurgurte waan fudhateef isa qofaaf beeka waan ilmoo jaartii deeqee isaas gabbaasuuf isaaf beeka hikma wanni cufti waan argamsiisuu fedhanii argamsiisa rabbiin min khalqi uumaa isaarraa akkas jechuudha. Allahu khaaliqu kulli shay'in rabbiin uumaa waan cufaati وهو على كل شيء وان cufarratti wakiilun ay hafiidun tiisa على له الخلق والأمر على دمك له ربي فالخلق همان والأمر أمر تسات ما أصاب من مصيبة ما وني أصاب ستويت من مصيبة بلان في الأرض لفتنا غيزت ولا في أنفسكم لكي فرد أخونا دبين نفتلات إلا في كتاب من قبل أن نبراها. أجب آيات خنا نمني سرتي وبتي برتي والله مخينا سينغرا قلتي ميليش أبوس وي ما أتسلا وستي منا تيزي مال قلتي هاي جبتي مي كنو mana teessee gamas teessee laalwaan jiru rabbiin maa asaaba min musiibatin balaan isin tuytu fil ardi lafa keessattis walaa fi anfusikum lubbuu teessan irratti rakkoo dhuftu illaa fi kitaabin min qabli an nabraa odoo isin uumamini lool maafuus keessa katabamtee jirti walii galleemma akkas abbaa fedhe amma ati gartee Naayiroobii dhuftee ama 5 teessaan ama 6 teessaan ama 2 teessaan ama 4 teessaan odoo atuun uumamin katabamtee jirti akkas jechuudha. Ameerikaa dhayitee yoo taataa gurra urattaan waan katabame rabbi nutti hin godhini akkasuma kusii miti rabbi nutti hin godhini waan akkasiiti biyya kanaa dhayitee kana taataa waan akkanaa kana taataa jaartii warraa intala warraa baluu fuutee wal dabdanii adda baatanii taanisuma fuuta bakka ati bakka magaaluma gartee warshaa tanaasuma fuuta numa eegtammaas tanaasuma fuuta koo ooti dhamaa waan bulchuun beektu deemsi hin jaan immoo inni ati fuuta yufti oowitu dhukkee si kaafte dhimmoonni si hin beeku. Qabuun fuudhaatu oolaa oo kun hay maaloo akka namticha gaafa kaan gartee Ameerikaa beektaa xiqqoo umriin isa achi deemtee jirti toora amata 50 kana dhaqeetuma biyya dhaqee intala ama 17 fidee dhufa babbareedduu tana. Gizee inni fidatee Ameerikaa cinaa bu'ee gartee hojii deemu jala sigariituma maqaa baraniif nuuri abbaa keetii janiin shuuflaan abbaa keetii janiin jiyyoo maaltu keessa dhufaree seellaa kana baasa kun seellaa hiriyuma abbaa kiyyaati boo'ellaa. Misiyyoo malaal sooftiweeruma kana dhab irra godhan vaayirasaa beekan vaayirasii dhab gee mishiyoon abbaa keetii keessa deddeema misiyyoo guyyaa kaan iskuula irraa gisee inni godhu kabiraa jala janee fudhate maas ammaas deebi'ee amata kaan dhaqee fida maas tabiraa numa fida ilaa 4 jalaa fudhatan kana saayibban isaa tokkoo hafe kana duuba gartee kaanis awa maali biyyatti gadi hin kaane jeen ifi amma taraan isaa beekee isaa fudhachuu deema biyya gadi hin kaane jennaan lakki an hafee hin jira hay taraan tiyya keenyaa naftee jeen sigale taraan tiyya keenyaa naftee jeen aboo ni isin as guuruu hin jirtu jeen akkasii beektaa filima guddaa namarra taphatan kanaafuu kun cufti kan amma rabbumaatti katabe asuma guuru jeen rabbiin sigalee maktuuba lee irra katabamtee jirti laal min qabli an nabraa odoo hin uumamin irra katabamtee jirti as guuraa gartee kanaaf ayata kana jabeessa ijoollotti maa asaaba min musiibati balaa isin tuytu rakkoo isin dhuftu fil ardi lafa tana keessatti walaa fi anfusikum lubbuu teessan irratti laal balaan lafatti isin tuytu tarakkoo gartee lubbuu teetirratti dhuftu ija dhabdee harka dhabdee miila dhabdee illaa fi kitaabin kitaabii maal jennee reefu lool maafuuzii mire illaa fi kitaabin lool maafuuz keessa katabamtee jirti min qabli an nabra'ahaa odoo isiniin kun hin uumamin duratti kanaafuu maal wanni ati rakkatu ni jiraare katabamte sirratti hattuun maallaqa sirraa fuudhe maktuub dabarte immoo nama tokko hawaasirraa hate awwagaa maallaqa eessan na hate qadaruma gaa yoo jetteen oo qadaraa fi jinni yoo deemne maallaqa kiyya fidi jettaan itti dhufna sanillee warra gartee qadara jee usee ganda keessa taa'u kana wal adillatu wa adillatu al-ilmi wa adillatu kathiratun jiddaa wa adillatu al-ilmi ragaan gartee علمي دا أدلان كثيرة جدا هدو ومن جملة الذي وصف الله به نفسه ومن جملة جملان الذي رب وصف قرتي وصف الله به نفسه لبوسا قرتي صفا قرتي علمي تراتك علم عليم مقال صفال هيا فإنه سبحانه وتعالى يعلم نبيه عدد من يدخل الجنة لكوف سنة ما جنة سير نبيغا ويدخل وعدد من يدخل النار أما اللي عدد لكوف سير سير نبيغا وذلك في علمه أزل علمي تدبر تتبيغ ربي درمانو بيغا وأن ما قدره الله وأن ربي تقديره قد أنك قد شفتي خطبه لا يزداد هندام فيه خيست ولا ينقص نرت عدد لكوف سكرت تريلين أنكنا سينا خطب ربي أو ترفي نما أنك خنافك جنة أما يجن حديث نجرت يا ربي بقى درانو نجرت إيه دوغا نم بشن كتب ديتي يعني بشن بقى نمو تقرن ده نايدا نجرت ونكز سبو ما ندان يا أبو آية تنوم نبو أنقادانو الله أكبر الله أكبر أبو عمر إليه رئيس أورغان الله دقيقة شن يا أذان إذا دقيقة شن الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على حي على الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. ومن ذلك أنه يعلم أهل الجنة وأهل النار. سنرى ربي سبحانه وتعالى كما عدد غرتي ورأي بالدسينو بيخوت، عدد ورأي جنة سينو بيخوت. ومن ذلك أنه يعلم نبيخ ربي سبحانه وتعالى أهل الجنة وأهل النار ويعلم ما هم عاملون وأنسان دلقن اللي نبيخ. نؤمن نأمن بذلك أكسن ونتجه مو فول ديبنا إلى العمل دلقا غرتي دلقا منايجو. ولا نناقش ولا نتناقش مناقشة غرتي مناقشة خيز السين في القضاء والقدر. قضاء قدر خيز غرتي وكم تكنتات ونذن كم كان ربنا كنقول هاي وكافر يونو كتب خابا كافر هذا تينيخا مال انجيرو نكسي كيف أكمت ولماذا مالف وكيف يحاسب أكمت نما إذا ربنا على شيء وان غرتي قدره وان غرتي نور كتبه تكمن نويدا ورجو جرابر أتسر كتبه مالف بيت لا eega wanni takka argamtee beeyta malee dhalama fakkeenya namni tokko yoo miilli cabee miilaas si cabuu ta'anii beeytaan hin beeytu sirra katabuu hin beeytu eega miilli gisee miilli si cabee akka rabbiin sirra katabee beeytaa jechuudha. Akkas kanaafuu ati warra jannataa si katabuu warra ibiddaa si katabuu wanni ati irraa beeytu hin jiru wanni ati gaafatamtu gartee qadaraa miti dalagaa itti dhufna inshaallah. Aya wa kayfa yuhaasibu أكم إنما إذا ربنا لا شيء قد قدره الله وأرن كتب إلى آخر الحزاينات أي اضطرابات خطيرا اضطراب قرتي دمئيس وإداعات الأوقات يرون ما يروفتو إلى آخر الهزاينات يجون دمئيس يجون وإداعات الأوقات يروفتو وان انتانت والاعتراض درود أبجو على الله عز وجل ربي درود أبجو والربي يقول ونرى سبحانه قد بينه والواجب تركمني عليك سر أتونجرو فعل الطاعات إلى القرآن أمري ربي يقولو واجتناب فقاجو المعاصي دليل فقاجو. فليس إنتان شأن العبد قبرتي تفتيش في سر الله عز وجل فسكتون سلنجروتي إجتي سر ربي القدر سر الله فلا نكشفه جي. علي بن أبي طالب كذب القدر سر الله جي. سر ربي التفتيش سكتون في سر الله عز وجل ومخاصمة مرمون الرب ربي غرتي مرمو جل وعلا إنما شأنه العمل قبل جمال دلقان إسا نجو دلقو والربي صلاة نجي صلاة صومنا جي صومنو زنا رفقادا فقاجو ولذلك لما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم وإدقما ربي ويتعيمه أصحابه صحابة إساتين أنما منهم إسان الرا من أحد أنما منهم من أحد إسان الرا إلا مكتوب مقعده من الجنة ومقعده من النار. وأن جاء الرسول صلى الله عليه وسلم صحابة إساتين إسان كيسا جيل أتلين إبدا كيسا من قبدا جنة كيسا إلا من قبدني جيل إبدا كيسا إس من قبدن جنة كيسا إس من قبدن جنان رفتني قالوا وان جاني يا رسول الله أفلا نتكر على كتابنا ونترك العمل جانين أكستانان قابقا وما ربي نورا كتبير فراتيني كتابه وإني كتبير تيني دلقات ابنوي جانين إيجا جنة خيسايس بيدا كبان جنة خيسايس بوتا كبان منا كبان بيدا خيسايس منا إيجا كبان هاي أو غافرة تيني قابقا وما إني كتبير فراتيني دلقات سندل إنو تيني نان مال جين قال لا جين انتو اعملوا دلقا فكل ميسر لما خلق له نما يوار ربين أمي في الرتقرتي لا فساف قال تعالى آية خلنا لك جولت إن سعيكم لشتى دلقا انت يسوال دبتي فأما من أعطى نمني خنة ربي يج واتقى ربي صداته وصدق دقومس بالحسنى جنة دقومس فسنيسره لليسرى نما قرتي ربي جي خنته ربي صداته ربي دغومس جنتا دغومس خرا جنتا لاففنا في جي السبب من العبد نفسه اما سبب نمال اتربي تمنتي سغله جنتا دغومستي ربي دغومستي ربي رت خرا ربي روا خنچو اما يسعد اما قرتي ملكاو واما يشقى لا لما السبب من العبد سبب نقبل كبير هيجي السبب من العبد نفسه سبب سماته سببانا تتهونغو سما سبباته سببات ملكاو سي سببان صلاة يو صلاة بات ممبان صلاة يو ديدو إفي فونغو يسو جرتا يجو أكس إما أن يسعد وإما أن يشقى يجو وأما من بخل نمني دوينوم واستغنى دروم وكذب خجبسيس بالحسنى جنة خجبسيس فسنيسره للعسرى قرائب الداء سلافف فالمطلوب والنبر بعد منا نرى جلال العمل الصالح دلقا غاري دلقو وترك العمل السيء دلقا بدو ديسو ونرى برباد الشريان تنا قد في قدر يلا ديمومتي دلقا غاري دلقو من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها أكزج. وأما الاحتجاج بالقضاء والقدر قضاء في قدر دليل فتشون فليس بعذر أزري متي أتيوني سر بربادن دلقا دلقو قدر قضاء في قدر التديس فإن الله عز وجل رب جباتي قلته قد بين الدباسجر لنا الخير والشر خير في شر الدنوباسه فليس هناك أزت عذر أزر كم خير في شر الدنوباسه أزر كم فالناس يقعون في مشاكل علمنا معهم مشكلة غير في سين بسبب دخولهم في أشياء ليست من اختصاصهم وان قرتي إسان أدتنتي فيلدي سانيتي على زين يجو وان اختصاص قرتي فكنيا دكتوري اختصاص علمي أدتكم كسمة كسمة جولين انجينير ما برتيو انجينير ما سرقة بيتنا قوتي أسرت قرتي فوقي كنا جارمون جديمتي jaarmee kana yoo jaaramanii ni diigamaa mucaan biyyeedhaan beeka kalkulee godhe ijoollee injiinaringii baratte sirri beekan biyyee laaleeti gartee akkasii murtii godha akkasuma oksiin yoo maali namni injiinaringii barate hin jiru as keessa haya fayaquulu. إن كان الله فيقول وانجو إن كان الله قد كتب لي أن أدخل الجنة دخلتها. دقي الألبي واني جو دقي ميدو بيسا أني وربي قرتي ورا جنتات جينا غدا جنتان سين. وإن كان قد كتب لي أن أدخل النار دخلتها ولا يعمل شيئا. وأنت كان دلقوا بيكت وربي بدنا غدا بدان سينها جنة خدبوز جنة خا مال دلين مو ندين يجو قدر دليل فجر فيقول مو فيقال له نجاني نمكنا خنان أنت تقول نيتا بهذا في نفسك مدلقا دنيا رتكين يتا تأخيرا كان جيمي هل تقعد أن تقرتني تيسا في بيتك من أني تيسا مات وتترك طلب الرزق غارسا ديتي خوان دلقني ورّي أمريكا خسينير جيني ورّي أمريكا سينير جو غارسا دلقتو من متاعي رزقي دولار أسمع ربي قد أبوسو من جو نجرا هو سندما مراتا يعني سن شكي ملاي مراتا يعني لا لما هل تقعد في البيت وتترك طلب الرزق وتقول إن كان الله قد كتب لي رزقا يا ربي رزقي دي أنا أخذ به فسيسره لي نافلة فسا أو تخرج أو أما تخرج باتي دي قرتي وتسعى وتطلب الرزق منتي سمو مودمتي قرتي غرغاريزا في فيديو دلغت في فيديو دلغت أبا سيقول البهائم والطيور لا تقو في أوكارها من يسي غيس شبرون التيس بل تخرج وتطلب الرزق. أجرد دامنا بك شبرون الدبنا.